Agabbaatu dhiisa. Agabbaatu ree. An badiin dalage. Duuba sirti jetti. Sitti hime. An badiin dalage akkuma inni si jaalatu ilaala. Narraa gabbahi, narraa gabbahi, narraa gabbahi. Naga lakkisaa, naga lakkisaa, naga lakkisaa. Jira sababa kaati na gullakasi. Narraa gattaa kaati, narraa gattaa kaati. Maal fayyada kun? Qabdeen kan fayyaan harkisu lubbuu duuti qabdee way waan ni danfisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya irra jirtu, baga jiraattan, nutillee baga jiraanne. Daawwattoota hordoftoota kiyya, har'a aarii guddaa tokkotu nutti dhaga'amu jira. Hedduun aaree jira. Akkuma agartanii jirtanii, waan itti aarellee ni beektanii. Nama tokko obboleessa, obboleettii, obboleettiitii jettee nama ati ifitti qabdee, karaa takkaanis warra biyyaa, karaa takkaanis obboleettii jettee ati fitti qabdee, nama ati obboleessa kiyya, obboleettiitii jettee yaaddu, namni sayyoo si gane, mee akkamiin yaaddan? Akkam goota? Mee akkam godhu wayya? Isin ammoo ani dalagaan si geessaa ka'ii deemee hoggaan jennu, isin wanni isin didduuf waan biraati. Ani ammoo hamtuudhaaf jechuutu hin jiruuni, dhugaan jecha dalagaa irraa buutee ana jecha waa meeqa taate, sanumaafin dalagaa si harkeen jira, ka'ii dalagaa deemii, bilaash hin taa'in, biyya namaa dalagachuu dhuftee hin deddeemin. Isiin ammoo hammeenya biraa fudhattee, isiin ukkaa dhugoote, anis karaa kanaan isirraa dalagaa. Ani dalagaa harkadheetiin dalagaa deemee, ani miskiina gaa, ani akkuma duraan diddee sanitti anuma jaalatteeti mana kana diddee, ani akka naan adda bu'u hin feene je'eetiin kala manaa teessu jee manatti isii dhiisee dalagaa kiyya deemadhe. 11 moo 12 akkanaan dhufe dalagaa irraa, kaameeraan naanneessu jirti. Maaltu kaameera si geessi jee hoggaan irraa fuudhee ilaalu, viidiyoon kaameeraa keessatti arkee, viidiyoo isiin yaaddoo irraa marte, osoo inni quba hin qabne irraa marte. Garuu isiin ammoo eega martee mumkin nan dhiistu dillee godhuu feete, viidiyoo sani haqamuu fi diddee, anillee hin haayine, viidiyoo san tolcheetumaan gad lakkise. Anum qofa miti, akka namni hundillee arkuu, daawwattoonnillee na wajjin harkanii waan isin jirtu dhugaa. Namni tokko fira jee hoggaa mana takka isin yoo anaatu mana kana fidee, fira jeeti fidee, waan akkasii yaaddi sammuu keessallee xiqqishoollee nan dhufne. Garuu hoggaa isin duraan na wajjin yaaddoodhaan lolti, eegas booda karaa kiyya gargaltee isaa wajjin isiin taa akkanaatti, isiin taa akkanaatti, isiin baalee maal maal jettee isumaa wajjin natti kaati. Hoggaa san illee uumaan akka isan dhufne gaamuun keenya bultumati jafeeteeti, akkanaaf inni waan hin dhabneef karaa kiyya badala isaan loltu anumaan yoo lolte irra bareeda. Namni tokko tokko nama fiitii lola malee nama biraatiin akka hin lolle ni beeka. Mumkin tanumaa fi karaa isaa gortee natti haatiyyeetiin yaadee fudhadhee, kalaas fira haa ta'e, gadamallee asitti ittiin bareen kan hin jeen, ichuma teessee eeyite ittiin dubbannee firaa dhiisee maan dalagaa kiyya deemadha. Isiin kuno waan akkanaa dalagu jira. Yaadoon dhufu jira, ammaan tana xiqqoo boodanii dhufa. Na dawwaleeti maaliifi natti wal na wal mareetanii, eegas viidiyoo nan galakkisee harkee jira. Maali waan kana natti wal mareetanii isin lamaan irraa dalaydanii miti jee hedduu aaree jira, na dawwalee akkana lolu kana dhufu jira. Waggaa viidiyoo nan galakkisee, viidiyoon isii bira dheeyinaan rifattee haatee baaltoo uffattee fiigaa kuttee, yaaddoon duraanuu mana jiru. Mee haa dhufu, waan inni jechuu deemu walumaan agarra. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Wanti hojjetu jirtu kun maali? Kottaa jedhee maaliin hojjete? Alaa dhuftee maal ta'e? Jechuun atii fi intalli si bira jirtu sun walii galtanii maal irratti hojjetu jirtan? Waan takka sirriitti hin hojjenne, maalittiin quba qaba? Ana waan laaluu isin fi hojjete. jechuun halaaluu. Maalan kalee dalagaan deeme manaan jira Ana laaluu kalee. fi jedhe. Maal si laallata? Ani kalee manaan oole. Mana oolle. Dubbii isittiin beekaa, inni maal isirratti hojjedha? Walii galtaniiti waan akkanaa irratti hojjedhu viidiyoo irraa mareettanii kaatee bira hin ta'e. Anaa tokkos jeeni biraa deemi. Naafisii wal dubbiif naa mana kana keessatti. Naafisii wal lola qabnaa mi bittu? Jechuun sababa maaliitti amma keessi waan akkasii irratti hojjettani? An viidiyoon irraa martiin laaleen akkamitti ni yaadne keessi viidiyoon irraa marti. Anillee hin yaadne ree. Si akkasiin barsiisee miti akkatti kaameeraa kaane akka wanti waan irratti hojjetan. Ilaalu namaa mi yookaan hin godhu ni gartii misiinis. Maayin agartu isiin yookaan viidiyoo haadhee maru. Yoo isiin marte viidiyoo maa gadhiifte? Anaatu tolchee gallakkise. Maaliif gadhiifte? Maaliif gallakkiste? Isiin maaliif manuma keessa teessee waan akkasii hojjechuu akkamitti dandeesseeti isiin? Engada deemii jedhati dhorkii mukkam. Jechuun alatti tarii tareeti. Duba akkamiin godhare? Ammallee haala riitaa jirtaa guyyaan irraa deemii deem dalagaan si naqaannaan baadiyyaa dalagaan deemni asii dhorke mukkam walumaan keessaa qabdamni waan kana. Kalee hoggaan viidiyoo tolchee isin ni masaayettee deddeemuu jirtiin dilleet godhuu wallaalteete keessa dhiiste tolcheen gallakkisi. Eegaan gallakkisi booda kalee kaatee kutte. Eessa kutte? Kutte gaa kara kutte maalittiin isii beekan? Engada guyyaan deemii dalagaan si ergee jeen baadiyyaan deemini jettee asii dhorkeemi. Kun hundinuu sababa keeti. Ee sababa kiyya bara. Sababa keeti kun hundinuu. Atiitu isii tana as fideemi duraan. Wanni hundi sababa kiyya banni hin beeka. As fideemi. Wanni takka bannaan sababa kee wanni takka bannaan Atii as sababa kee. fideemi maaliif alatti baasuu barbaadde? Akkamiin godhe mataa gubbatti laxxafadhaaree? Akka bakkaa godhu feeta. Atammaan daree dafuu dhufeeta. Akkamitti afaan kanaan alatti haasofte? Afaan akkana wanni si haasa'u dheengate guyyaan dalagaan si harkee dalagaa bitee biyya tana. Miliyoon maallaqaan ni qabaa dalageetii maallaqaa si kannaa siin jette isaa. Ammaati maallaqa harkannaan Qabe afaan kee. duraanuu ture amma samitti ol dhaamtee jirta. Dhawa fuudhu feeta sas ammaan tanatti. Waan hin taane kanaaf ni haamte mati. Isiin tun yoo fuula sirra harkatte malee amma fuula sirra harkatteetuma uummata keessa Fuula waan hin jiraatatte. harkatte. Akkamiin namni osoo fuula namarraa harkatan waan akkasii haasooree. Isii ati ala gabbaafte fuudhee ol deebisan. Kalaas Uuma biraa maal isin onni bira? jidduu jira. CBC illee uuma biraa isin jidduu jira malee eessarra dhaabbatteeti isin waan akkanaa sitti haasa'uu dandeessi. Inumaa manaan si ijaara, makiinaan si bita, mana ati biyyatti karatti dhiise sanillee siif hin ijaara. Mi'a asii gootu gaa siin laalaa jee mi'a itti ilaalee miin sin maal Waan laalaati. akkanaa tana haasa'in ati. Maamee naa muummichi kun haasa'u jiru waan kijibaatiin haasa'u jiraan. Maal waan kijibaatiin sitti haasa'u jiraan. Hoggaansi siin jette san maa irra naa jechuu dandeessi maaliif hin jiiniin? Maa irra mana naa ijaarte maaliif hin jiiniin? Kun hundinuu laafina keetirraa. Laafina kiyya irraa isa kan hundinuu saniifuu fuudhuu feete jechuuti. Anta biraatiin fuudhuu barbaada malee isii fuudhuu barbaada. Eta biraa fuudhuu barbaadda? Ta biraa fuudhuu immoo niin fuudha wanti na daangeessu hin jiru. Wanni si daangeessu hin jirtu. Waan takka waan. Isuma fuudhiree mana siif hin bitaa siin jette mana siif hin jaaraa. Amma laa waa'ee isii na taadhii. Mana siif hin jaaraa makiinaa siif hin maal kana hunda siin jetta isuma fuudhe isuma fuudhiree fuunee eega fuudhate akkas taanaan. Sii badii qaba kan hundaa'u. Maaliin badii qabaa si jechuu jira bara. Wayitaan maallaqa si kenne. Maallaqa kana atiitu gacicciree fixaami. Anaan badii qaba moo ati badii qaba? Ati badii qaba. Akkamittiin an badii qaba? Maallaquma kana Yeroo meeqa waan na naaf kaasiste? siitu jiru maaliif dhokaisu feetaati? Yeroo meeqa na kaasiste? Maaliif dhokaisu feetaati? Ati badii qaba. Ifiif gad naggatu jirtaa banaa sii gadi naggachiifne. Amma waan kutee uuma kutee haasofte uuma kutee uuma kutee uuma kutee waan biraa haasa'uu hin beektu. Waan kutee dhiisi waan ammaan tanaa haaree ammaan tanaa haasa'uu jirraani ammaan tanaa seeree. Laala Anniin fuudhaa miti garuu maa fuudhu alaa biraa. hin fuudhaa min maan fuudhaa. Ati fuulduratti nan ooftu duuba na deebista malee. Duuba kanaaf duuba fuuldura deemuun kaasee jira bara. Duratti hin deema malee duuba hin deemu. Maaltu dura si oofu? Uffata ishii kanan bikka ishiin jirtu keessaa fe'isee jirti ammaan tana taasisan. Uffata isiitii fi maal ati jettu kan maaltu na naqe? Akka maaltu sin naqine laanu Maaltu na wal galche? quba qabdaniimi? Anaaf isin quba. Ee wal quba qabdan. Mataa waan kana ta'in. Eenyu? Gandee salaam alaikum. Kunoola. Dhuftee gartee amma quba qabu jenneeti. Maaltu na naqe? Maaltu na naqe? Maaltu tu si naqine eessa keessa duraan dhufteeti? Anaa isii fuudhee bakka biraa. Ee ati bakka biraa kaayida maa irra dhufuu dandeessi ammaan tana. Ati amma dhuftee ishiin sammuu seera dhufuu akka biyyaanii. Ani komatii ani dhufe maal? Maaltu maal ta'e? Maal taatan dura? Amma ati ammaan tana maaltu si fide? Jala kana irraa gabbee. Eessatti hin Kana irraa gabbee bikkatti gabbaatu maaltu sana si beekaa? Maal? Maaltu maal ta'e? Ma xiqqishooleen qabattoota afaan gurguddoo kana baasteetuma maali barbaadaa dhufteen siin jebas waan ati kalee gootu maali wanni ati kalee daleeyte sana maal tana kana irraa gabbee dubbina irraa feete malee. Waan dalage maaliin dalage? Jala irra deemu. Ati maal ta'uu fi waan akkasii san daleeyte. Yaani waggaa maal yaadduu waan akkasii san kalee goote. Siin baanaa bara yaana. Neelaa dubbatu kaayyee maaliif neelaa hoste man tana? Amma maaliif? Mootumfiidha. Ati ana maaliif jammatti? Ana maaliif na yaamte? Ana maaliif na yaamte? Ana gubbatti yaa'ii uumuu fi. Ani sii quba qaba. Asii dawwalee manaa si yaame. Asii dawwaleemi. Asii dawwalee na qaba. Maaliif viidiyoo akkasii gadi dhiifte jedhanii si dawwaleemi? Isin waan feetan dalagaadha. Ani gallakkisuun qaba. Ani gallakkisuun maali? Bagaan gallakkisa haa. Ammaa ati dhufnaan isin seera dhuftee wal quba qabdansaa? Eessatti naaf isii wal bahi? Wal quba qabdansaa? Eessa wal quba qaba? Dubba inni amma dhufe eessaa jira dhufteeti? Ani bakka biraatiin dhufeera. Haaya maayirra eessarra dhaabbattee viidiyoo akkasii san daleeteeti? Ifuma teetiin nan arine. Ani viidiyoo gallakkifnaan ifi kaatee baatee qottee nasi dubbate. Guyyaan hin deebisiin jiru maa diddee ta'e saree. Hayyammaan tana dubbaruu haa maal afaan maaltu cabsi godhe. Isiniif walii galaa hin jedhe. Bikir deemtu hin jirtu jira. Achuma taatilleen. Sittiin dubbatu jira dubbadura. An duba waan biraatiif hin san dalage. Akka inni si jaalatu laaluuf si dalage kana. Anaaf dalagee eenyumaa akka inni jaalatu situ naaf dabara. Karaa sammaan tana ija lamaan tana si harkuu hin danda'u kan irraa gabbee. Ijuma lamaan tanattuu asumattuu si harkuu hin danda'u. Akka dheengaddaatti irratti hin dubbattu jeeti as gabbee na hara fayyee narraa gabbee hayi. Hayi narraa gabbee kaa. Hayyee. Kun walaalammaa seela dheessite isaa. Maal na biraa goote? Maal na biraa gootu waan si biraa gootu wal gaafa daaree. Silaa isin. Wal gaafa daaree waan si biraa gootu. Anaaf fide moo ati fide? Anuma. Ammaa kana ishee lammaa dheessiteeti. Narraa gabbeen siin jee ashiin isheen jee achi deebiin siin jedhee ana. Jarkay. Eessa bikkeeteeti deemte tan nuti walii gallu kun. Arraa booda laal ulaa manaa tan bikka sana booda gattee biru hin jiru. Bikkeetaa akka bikkeeteeti deemtu jiru. Duraan manarraa gabbee jetta. Hin jiru amma ganaa deemu. Asii gabboo hin jiru. Hin jiru ulaa kana gadi bu'uun hin jiru. Asitti aanee eeggattee asumaan hin taasisu jechuudha. Tolli dhabamee jira boortaa malee. Kan irraa gabbee ijjee. Maal irraa kan irraa gabbee si jee riyaana kan irraa gabbee ikka kan irraa gabbee. Ammaan tana maana waliin beeynu maana irra dheessitin jenne naaf isiitu maal sinate. Nama dhufee na bira taa'ee kan gootareeti. Bara mummoo waliin beeynu ijuu jirta. Ati kan oddoo biritaa isin irraa gabbaatu. Dheengaddaa san baasinaan deebistee meeti. Ammaan tana maal feetaree? Ati fidee eessa baasuu barbaadde? Bikka irraa dhufte deebitiree. Eessarraa dhufte? Dalagaa deemtire dalagaa dheengadda deem jennaan deemi. Bikka sana bikka beekaa deemtu ni kaan. Amma irraa booda masuulummaa kiyya irraa fuutee jirti. Walaa dalagaa barbaaduu fi walaa mana kana taa'u. Hara feete deemte nan naqone. Anaa ishii fide intalan harkaa hin danda'u kan irraa gabbee gosa kan irraa gabbee kan irraa gabbee irraa gattaa jettu maaltu naaf isiitu maaltu si naqasaati. Ii si kalaas nama mana keenya. Yala taa'iree. Jechuun dhalaadhaan isin dogoggortee mi? Dogoggorte. Dogoggorte waan. Isiin akkamii jaatti waan akkasii sana. Haasoytee mi? Isiin hin gaanfattu. Osoo gamtaatu waan akkasii haasoo. Kalaas balleessee dhiifama naa godhira. Bar dhiifamaa karaa namaa godhuun hin jirtu kan irraa gabbee hin jee. Balleessee mi duba badiitii yaannaa dhiifama naa godha. Balleessite amma deemtee bikka dheetu dhabnaan asin naa deebite isaa. Eessaan dhaqa silaayis bakkaan rakkoon qabaase malee. Haa osoo hin qaanfatin akkami waan akkasii waraabuu dandeesse reet. Waan biraatiif hin godhe jaarsa kee akkas jaalatuun si ilaale. Akkasii nama ilaalan ijaarsa. Akkuma inni jaalatu si Yala jaalatu kan irra gabbee na ulaa inni jaalatu. galatoomi kan irra gabbee. Ammaan tanaaf inni kaakatta. Akka isa ilaaluuf akka waan akkasii daleeyde ni kaakatta moo waan ni hakattee keessaa daleeyde. Ammaal tokko kakuun nan gahe. Maaltu kakuun nan gahe? Haa ta'u akkas hin jirre ni kaakatta. Akkam? Quban qabu jetteemi? Quban qabu isiniin irra wal mari'ate jetteemi? Haa ta'u siraa dhugaadhuma maal? Waan qabdate waan takka illee. Waan akkana. Maaltu na naqe? Kana naaf isii duuba hiree maal si naqe miti? Kusi mana kee jirtaan wal deebitaa hiree. Naaf isii duuba hiigattaa hiree ati maaltu tu si dhaa? Dubba kanarra kaayatiin cicciree akka shunkurtiitti si hiira mana keenya keessa teessee numaa waan biraa raadanii isiin narraa gabbayi. Ammaaliin godhe waan gaarii si Naaf dalage. isii jidduu gattaa siin jee barate. Waan badii waan Maal dalage bakka mukaan qaba. jidduu dhaabbatta? Dhaqqabu yaa'ii takkaan dhaqqabu. Jala bayaa dadhabnaan narraa gabbaasi. An dubbii hin dhaqqabu. Isiin irraa gabbaasin Dubbii jee. guddoo takkaan qaba jechuurra hojii xiqqoon takkaan qabaa yoo irra jedhe irraa wayyaa. Waa akkasii sirra si wayya si beeynaa meeti. Yalla deemtaa hireeti. Isiin naaf firaa gabbaase akkaan fititti firaa baase siidha. Naaf isii jidduu sin naquu narraa gattaa hin jee barate. Nu dhiis qamaan duddurbaa ol taati. Ati kalee deemtee sama. Akkanuma ol quban qabneetti wal hin gaggaafatin. Taanaa soyita. Narraa gabbaasin si jira maa gaafate bikka beektaa bultu maa gaafate maa si naqa bikka isin bultu. Si naqa? Manni kun mana kiyyaame. Kala narraa baasi ree kalaas. Bikka irraa dhufte haa deebitu siin. Kan irraa bayyee ka'e. Ani eessatti hin deemu bakkaan itti deemu hin qabu. Eessa bultee daa'u? Bikka beela bulte isaan haa deemtu ree kan irraa gabbayi. Bakkaan itti deemu hin qabu eessaan dhaqa. Ayi kan gootaree. Babbasheetiin biraa baasa ree dabbashaa kana. Akkam basheeti? Akkanti si basheessa kaa. Kasaaraa na qofe. Kasaaraa maaltu si naqeeti? Anaa miti kattee kasaaraa na hiitu. Deebisi waan kana deebisi. Narraa gabbaasee jeesiin hin deebisa. Akka gargar mana kanaan dhufne itti himi akka mana kana dhufne riyaanaan. Bakka ati deemu hin qabu jettee. Akka riyaanaan mana kana dhufne irraa itti hime jee. Akka isin mana kana dhufne irraa itti hime. Narraa kaasi irraa gabbaase. Ati mana irraa. Amma takka ishii taata kaanaa ta'a. Ishii takka ishii fi mana haadhiisa takka naa dhiistee baay'ee. Eessaan dhaqaree eessaattiin ba'a? Anaa ishii fide biyya tanaas fide intas. Amma mataa waan dhukkubsitati. Nurraa gabbaasii jira. Ati eessuu qalaas. Ati maaliif jaamta ishii? Maaliif si booda dhufte ishiin kun amma? Akkam anaatti si yaame? Maaliif dhufte ree eessatti wal quba qabdanii ati dhuftee xiqqoo teenyaan ishiin Anaaf kaatee. iddoo qabna. Hayana irraa bahee jirre amma mataa kana mataa Eessa baasuu dhukkubee jira. barbaadda? Tuba dirqii mana kana teessi. Eessaan dhaqaree arrala Gabbaa'ee mana kana eeffatu dalagaa haa yookaan nanga dalagaa si Arrala maaliif borullee asumaan taa bakkaan dhaquun qabu firraa feetu cicciriitillee haala naga darbii bakkaan dhaquun qaban waan hin balleesse takka illee hin qabu. Nama dirqii mana namaatti du'a wal marraa asumaan arkeen. Ibrahim Baasaanaaf isiitu maal dhaabbattas? Mana kiyyatti miti waan hin taane hojjettu. Dhaabi gattaa. Narraa gabbaa siree gabbaa'ee ijiin kan mana keeti. Taa'ee sirraa hin baasaa. Dhengada guyyaan dalagaan si keessa jiru maaliif diddee asitti hafti? Yoo bikka itti deemte qabaan dalagaa turtee mi? Dhengada maaliif mana haa Akkaan diddee? dalagataaf dhufan hin beeka siitu dalagaa san hundarraa namoota. Si harkame dalagaa tasarru guddoon si harkame deemte maan dalagatiin? Dalagaa hunda siin na dhorkee lafa na hidha. Dhagaa dubbachuutu hin jiru maaliif natti dubbanne siin tun dhagaadha. Asitti immoo. Natti himte haa deemtuure. Teessu taa'i taata taa'i immoo. Kana Aadaa keenya waan biraati. Taa'i. Waan Kana narraa biraati. gabbaa'ee hin jenne. Taa'i irra deebiin sitti himan. Natti Ani akkuma inni inni maal jaalatu biyya barbaada barsiisa deema. Dha'uuf deemtaa mi wanni Haa baatu ree narraa gad. Laayyaa narraa gabbaatu dhiibsa. Sasaadhaa Haa darban. baatu ree. Taa'i. Siduuba maal dalagee? Siduuba sirti jetti. Taa'i. Sitti himan. An badiin dalage akkuma inni si jaalatu ilaali. Narraa gabbayi narraa gabbayi. Bahi yookaan jedhan haa baatu ree maaf baatu. Maaf hin gadhaabbilee na dhiisisa. Sa'aadaa keenya maaliin balleesse ani akkuma Nagalakkisaan nagalakkisi dhooku jira sababa kaati nagalakkisi. Narraa gattaa kaati narraa gattaa kaati. Maal fayyadaati kun? Taa'i. Taa'i bakka takka. Antaa narraa gattaa. Narraa gabbayi. Bari ulaan irraa. Maa ulaan irra ciftanii deemtanii dhaabbanaa bisinii.